اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسنته إلى يوم الدين، وبعد. كيف نصوم رمضان؟ أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. وبلين كين ربي صداد ربها صدانو. واتقوا الله عباد الله، يا قبروت ربي ربي خيسن صداد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا وراء من تنتكتم ربي إسلامنا خنقبتن ربي صداد ربي صدادتن نملكويتن ينجا ربي سبحانه وتعالى. ها نحن اليوم في أولى رمضان. أبليين كينيا نتي رمضان سنة الرسوم نقبض. أيها السائمون، يا والرسومنا، هاجت طائرات رمضان، طائرة رمضان بلليه جل قبض جرت. لكويس كدافر فرتمي أفر بادته مقاخي توكو توكون ilma namaa hunda fuutee safara isaa kan guyyaa 30f itti fufu, imala isaa guyyaa 30f kan deemtu, haqaa inni siitii fi shufeerri quraanaa nuti seennee keessa jirra baaba rayyaan deemti. Na'am, innahaa baabu rayyaan, baaba rayyaanaatti deemti. Waaqa karaa kanatti bu'u maqaasaa gatee waa kana buusaa dadhabe jeerraa bu'u namni hundi baadhatamee amna jalqabee jira. Innahaa xaa'iraatu taqwaa wassiyaam, xaa'iraa soomanaati, xaa'iraa taqwaa rabbiiti. Rixila iimaaniyya, safara iimaanaa ka guyyaa 30f itti fufu. قائدها قرآن الكريم، أبان هوغني ديمون قرآن خنتو صدم لكاوتشوف خنديمو كل إنما يابتيجرة. ها يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنان. طائرة يقو بلليه جل قبدي أمة خات يقو أمة يابتيه كاميرا مراقبات أمة خيسا جل قبد. ربي بكت قلت سلافس فلا جنة هندني بنا ولا جهنم بلانا كيسي مدن هندر راجف. وصفدت الشياطين متجبيس إبليس أكهم أنقون ربه الآن الاتنكا. يقول الله عز وجل: ربنا كسما وجه رسول خين وهميجا أمة تكوت فينادى مناد ورللبوت للبها الكنغوتو يا باغي الخير يقبل ويا باغي الشر يكسر، وذلك في كل ليلة. الكنش فيانم تج خيري بربات يا إيسا طائر الرجر يا ور يا أبتيجر خير هلان خيري هندسي بنادى فولدره لا جنة بنادى يا أبتم تيجر تسومناني خيري برارفن إفتن تلسومن يرون تنهن ديبتو سبران دبرن جاني تتهمن جان. ويا باغي الشر يكسر يانم تجحمتو راف دابتو خاكا دريتي آدو دابتو. Guyyaan ati hamtuu dalaguudhaaf itti deemtu dhumee dhaabbadhu jaaniin jaan. Guyyaan ayyaamni keessa jirru suni amma yaabbannee jirru kun ummata keenya guyyaa kana. Ijaa gurri soomanuu qaba. Arraanni soomanuu qaba. Garaa qofaan soomanuu miti. يقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة. نما جتش cubbuu lakkisin, nama arraata isaa tolchee karaa irratti hin eegin, nama gallakkiseeniin soomana jee waa hunda haasawu, amanamaa zulmii kan dalagu, haajaan isaaf ittin jirtu beelaa fi dheebuu isaatti jedhan jechuudha. Kanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam akkatti soomanu nu barsiisee jira. Isinis beeytu, ayyaama keessa jirtan keessatti gatii kabajaatii fi Ramadaana keessa jirtan eeggadhaa. Soomana keenya salaataan gatiitti haa goonu, salaata jabeessuun. Soomana keenya arraata keenya tiisuudhaan gatiitti haa goonu, haa soomannu. Ijaa gurra keenya gallakkisuu dhabuun haa soomannu. Nama hamachuu fi hamtuu dalaguurraa haa soomannu. Masjida jiraachisuu fi taraawiyaan dhaabbachuun haa soomannu. Xaayiraa yaabbannee deemnu tana keessaa maqaan kee kanafne ilaa baaburrayyaan galtutti yaabbattee deemuu qabda. Qabattoo imaanaatii fi taqwaa jabeeffachuu qabda. Waan silaa dhoorkaadha jaan hundarraa fagaachuu qabda. Haala saniin soomanni Ramadaanaa gaggeeffama. Allahumma waffiqnaa, Rabbi nu haa gaxxamsiisu. Akka inni fedhuu fi akka soomannitti ta'u Rabbi nu haa gaxxamsiisu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. دلقان نما هندي أبارا في سابة مغتيساتي وجه صومنا ملئ. أيام صبري خيسي jirtan kana keessatti gatiin isaa Rabbi qofa biratti jira. Soomanni ibaadaa hiccitiiti. Soomanni ibaadaa kaanii wajji wal qixaa miti. Soomanni sirriisii fi Rabbii kee jidduu jiru tiisuu barbaachisa. Nama sossobuun ni danda'ama, soomana keessatti Rabbal caalamiina qofaatu nama beeka. Garaan beelahu kun bilaashii miti. Dheebuun bilaashii miti. Fedhiin halaalaatan irraa if qabde bilaashii miti. Hiccitii Ramadaanaa beekuun haa eeggannu. Warri soomanaa maleeykaadha. Dachii irratti yeroon amma keessa jirtan yeroo maleeykummaati. ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. أفان نما صومنات ربي برتي فلتم. غافا أفان سفلتم ذات خيتي في سلان خي هدو غتي قبا. تنافو غتين صومنا هچتي وانتي ربي برتي باين ايغتي صومنتي gaggeessitee waajiba Rabbii saniin xaa'iraa sanirraa yaabbattee baaba Rayyaan galuu barbaachisa jechuudha. Rabbiin dandeettii qabu kan quduraa qabu soomana jalqabne salaata eegallee nurraa haa qeebalu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Qeebaltii teenyaan nu haa gammachiisu. Namni cuftinuu ibaadaa amma jalqabdan kulli galgaluu da'awaa jira. Bakka hunda yaadachiisni ni jira. Waan khutbaan hedduu isinirra qaraamuun qabdan kulliin keessan dhageessanii jirtu. Yeroo hujiitii hujii jabeessa, soomana keessan jabeessa, salaata keessan jabeessa, masjida keessan jabeessa. Rabbi nu haa gaxxamsiisu. Dandeettii isaatiin Rabbi nu haa gaxxamsiisu. صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين. فقد أمركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.